Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota Killee Tube. Arra prankii ajaa'ibaatti isaan godhuu deemna. Prankii kamii goona Killee? Amma abbaa yaadas kan ta'an. Prankii akkasitti kaameeraadhaan bitadhaa. Jeetiin isillee nama nama da'uu deemu. Turaa siif haa milkooytu gabaame. Yoo sii milkaa'u baatte immoo Inshallah. mataa baafaa dheengatti akkana nu goote kanan sirraa balleessa. Hayyee. Kaameeraa asittiin dhohifadhe. Kaameeraa jala. Tolchi tolchi gaafa. Qabeetiin hiriirisee fidela. Maal? Isa. Baga bitte. Maal? Taataa. Noora noora. Maaliloo? Noora noora taataa. Maal? Arra ajaa'iba miti. Ol siqa ol jala ol siqa. In keessummeessaa Fuuli waan. maqaddaa iyyee nyaatti jaarsa biraan teessi jedhe. Taataa taa. Taa'e. Maal nurraa beekan? Laaftee. Warra keessummaan bari'a. Laaftee. Keessummaan taataa. Laaftee obboleessoo. Ana suma taa'oo? Nunnuu baraasii qabdiin beektu haasaa waladaan. Arra baroo haajametti na ajaa'ibee bakka saniin isinitti himate jedhe. Haajaa namni jaalattii siree irratti itti himata. Siree irratti bas haajametti akkana. Ajaa miilarra teenyee isinitti himnaati. Maal matara teessu? Amma Matara teessu. amma beektaa abbaan abbaan waa'eef hin dubbatu beektaa. Nu dubbaddaa iyyee. Isa ilaa isarraa hin dubbadha jechuudha isiin yoo sun ta'e. Ahaa naa galee jira iyyee. Isin yoo dhageesse illee akka hedduu naarre. Ni dhageesse. Dhiifama garuu dhiifama narraa ta'e isaa dubbate illee hin jiini. Ee wallaahi. Killeetu bakkam jechuu jira ni beektaa? Kaameeraan bitadhaa jechuu jira. Kaameraan maali? Qoshaan da'anii? Ati barree kun ijoollee baadiyyaa siin jee. Isiin haa himtu koo isiin xiqqishoo. Kaamera? Eh? Viidiyoo waraaban san gartee. Akkana akkana godhan san akka jawwaala. Ee waan akkana godhan. Jawwaala maleedha. Telefoona malee jiru gurguddaan laa. Akkanatti isii ooyiruu teessan keessa jiru boqqolloo ta'e bira. Guddaa moo? Tuwwaa Amma takka kun hanga ittiin dalaguudhaaf bareeda beektaa. Akkam ittiin dalagu? Isii hojjaatu. Lafaan akaafta. Lafaan akaafaa osoo hin ta'in yaani waan babbareedaa itti waraabu. Kaameraa isinii bitadhaa. Maallaqaan gartee duraan isin illee naa ittiin deessu jee lafa kanallee. Amma gaa kaameraan bitatuun Akka duraan barsaadha. Maal jedhe? Maal jedhe? Kaameraan bitadhaan jee. Kaameraa guuttattee hoo? Kaameraa kam bitadha? Keessa Kaameraa jiru. jechuun waa hedduu isinii ni fayyadaa nullee ni fayyadaa. Nu fayyadin waan isin ittiin deemu lafa keessa kaameraan bitatte. Kanuma walumaanuu kan isaan. Anillee hin bitinii jechuudha. Ilmoon tun ta'e eenyuti? Ilmoo sannumaan Eessaa beekaa. bitte? Warra isaaniitii fitte? Warra liyyii kabiiraatii fitte? Sin falmine bar. Waan namni namaan jee namarraa baasa yookaan hin ta'u Wanni yookaan ni namarraa ta'a jiru, jechuudha. Kanumaan wanni barbaadu. karaa- Warra biyya biraa maaltu naqaa? Dura dura awwala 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 dhaggeeffadhu. Maaliif Laa achii fitte? Eh maal? Maa yaada? Eh Yaani dirqama namni waan jaalate tokko silaa Waan beekaa. jaalatte tanan jaalanneemi? Dhala ammatti yaani na Tanan barbaada. Awa jaalanneemi? jaalattuu dhiiftu mee achumatti cisi bira sigi namni hogguu nama haadhatu nama yala seenella. Yaa fi jiima tokko raanaa kan ni ta'a. Ji'a tokko Egaa. maaliif deessee Awwa. maa jeefti? Waan amma na dhageessa. Namarraa illee akka doraalee 300 takkaan ergadde amma doraaluma dhibba Mee afurii keettuun sitti mo'an. Obboleessoo jaartii. Dhaggeeffadhaamee afaan tokko ni maami. Akka ambulaansii illee ta'ee iyyaamne mana takka dhaltuun du'aa isii godhe jiin. Awwa tana gaa Mana awwa hidhaa tana isii jettaa. geessanii. Na dhageessa. Maal asitti bootoo? Siif inni Du'aa hin godhatu jira. habarri keessan tokko. Laan isii isii bira hin jiran. Isii bira jirti. Akka hanqa isiin deeltu maal? Daa'imni huccuu feeti. Bishaan dhugdama bishaan dhugani. Daa'imni kun osoo hin dhalanne duratti huccuu fedha. Saafuna irraa dhiqan fedha. Zayititti godhan fedha. Sanii booda waan qaama keessatti dhiqan wanni qaama keessatti dhiqan kophatti bitan. Yaa hundaa hundaa warri. Awwa zayitii zayitii sitti himu zayitii dhaggeeffadhu zayitii eessa fidin zayitii fi sukkara gandinuu ni fida. Namni isii ilaalu hin jiru. Ati sana dura namatti hin dhayne. Yaa fi amma na dhageessa. Waan isin jiru na dhageessa. Biyya tiyya keessa hin jiru namni fidu hin jiru. Awwa daqiiqaa hunda dhufu boqqolloo hunda. Maaliif Waan yaada? qabanii fidani. Biyyatti gaa. Kana yaadin yaadin. Biyyatti fidan. Yaada kiyya irraa baasta. Biyyatti ni fidan biyyatti. Mucaan haa bitatu irraa baasaame. Na dhageessa harefe wanni hin jee amma haala guutuu irraa fudhadhan jennee bare. Amma dooraan 300 isirraa dooraan 400 fedha namarraa ammoo 300. Namni namni naa kanneen jira kanuma amma kaameraa bareedaa isaa dooraan 700 ni bita. Amma doolaara 5,500 qabdanii. Yaa hiyyeessa xabiyaa mukoskos. Hattuun fuutee doolaara hoo 5,500 sanuu dhabdanii dhibbuma shanillee tokko naaf kuma dhiisaa. Hindaqabu inni maal jaati inni mee maal laati maal laati. Mana dhal du'aa hin godhamu jennee Mana dhaluu miti maali nyaata maali dhugaa ilmoo saafaasa feeti waa meeqa feeti maali. Mee maal jirti? Edaa ilma maallaqa irra gaanti biyya tanatti. Egaa maal feeti mee? Waan inni Ana isin abbaa kiyya bira jiru. Ana abbaa kiyya bira jiru. Ana abbaa isaa bira jiru. Mee maal? Baaraan deemtan immoo. Egaa. Yaa haasawaa guddaa nurraa dhiisaati. Waan isin jiran Awa dhageessani. kaameeraa ni bitattaa ni bitattanaa. Maaliin bitataa? Ana meeshaa bichaa dalagu jira. Naa doolaara 200 kan naafti. Isin 500 kan naafeyye. Hin daakkamnu. Waan dhibba Dhibba sadii. shaniin dhaltee waan Eessaa dhaltuu fuutee bitattee abbaa gadi okuma takkaan Atuu bittaa. eessaa fuute kana ta'a? Ammoo. Hiyyeessa dundumni lafa osoo homaa hin qabne Yaa billaacha dhagaa dhagaa. dhageessa namni hooma qabu. An billaacha dhagaa bulchisu hin ta'in nama dalagatee bariisallee danda'u jiru. Masroofa isaa hanqanni jaartii wanni wali qabu. Na dhageessani. Waan akkanaa kana koroora. Akkaan lama oolu maaliif jira? Waan ofirraa ta'e akkanatti naasuu na dhageessani. Yoonii fi Awa kaameeraa. moo caan waliin haa kara karaati. Kaameeraa ni bitattaa ni bitatta. Na dhageessa. Yoo kaameeraa sana bitattu naan Adoo jette. baay'ee deeggarta. Laa an jechi isa deeggaru hin ta'in Obboleettii obboleettii. yaadu. Arabe arabe na dhageessa. Kuma takka Na isin dhageessa. dhibba Waan shanii isin jiru na fannineefi. dhageessani. Yoo kaameeraa sana bitattu jettani. Maallaqaan gartee duraan anillee dalageetuma naaf isillee waliin finneetuma achi keenya kana haattiin dhaltu haa masruufatti godhattu an bakka asuutii hin deemu. Suutii deemta. Kiyyaan karaa malee. Awa karaa malee. Maaliif dhaluu Karaa yaaddu? deemu Suutii kaati. deemuu feetu. Wayi waan inni silaa fedhan arganne mire. Waan inni silaa fedhan waan hin arganne. Waan inni asii jiru Deemeetuma dhageessooti. Mee wajjin aanaa soinuu saame. dalagadhee Mee waan inni silaanii adda san guutuu bitatu dha. deemtu ilmoo osoo isiin hin dhalle isiif ilmoo addaan hin baane ni jiraatti moo ni duuti osoo addaan hin baafanne akkanuma kaatee kaameeruma dhabuudhaaf familiin maana cabtiidhaaf suutii deemtee dalagattee kaameeraa bitatta. Keessa maaliif waan maallaqa duraanuu Mucaan goota. doolaara kuma dhibba shanichi keenya jirra Hanga isin- na dhageessa. Saniifu kana waan hunda ni gaafi hanga isin gartee deessee deessutti waan hunda masruufaa waan hunda ni gaafa. Garuu gaafaan achi dhaqee ni ergaa maallaqa isiifillee masruufa isiifi qiraa mana hunda irraa ni kafala. Akkan gurra seeto Asin nan gartan. Dantaa kan jira deemtu deemee badala bakka kaameeraan bitattaadha. Deemii dhabooma ta'e yaadhattu. Awa billee waan isin jenne dhaggeeffadhu. Diqaalaa diqaalaa ulma guddifata namni. Laa ati 500 san kana dhoo. Kuma Dibaalaan takkitti jira, haa taa'u. dibaalaan Yaada shanii Doolaara kuma takka haa taa'u. Annan an keessaa beeku. An ganan dubbatu. Naa kan ta'u naa An kan. keessaa gabbaa'u na laata. Isii wajjin diinana ta'e wanna kun barbaadu nama fayyada. An biroo kiyya keessaa beekan. Waan faayidaan qabne maraa daleen akkas taanaan gaa duba duraanumaa uuma faayidaan qabne Waan faayidaa- dhiisuudha gaarii. Tunis faayidaadha beekaa bara. Tunillee faayidumaa mi? Kaameeraa yaadde. Aboo isin. Maashaallah. Waan akkana kanaa Oguu yaaddan duduubaa yaaddan Nin deema. duraa Hin yaaddan. keessa deemu. Nin deema, nin deema. Ani hin dubbatin jettan seeta. Ani deema, nin deema kalaas ayyee. Leesh ma hin bitataniiru. Nin deema, Hin nin bitatuu ba. nin deema. Hin bitadhume? Hin bitadhu. Akkas taanaan gaanii garte yoo nan bakka isin keessuun hin beekamenu maftaa bira adda addatti hin Awa qabu. ilaanatiin isuun Jalaa akka fuudhee dhoo tumaan silaan bitee tuma dubbatin isin naan itti jenne. isin garsiisa akkam. Ayyee si jira. Ayyee kalaas bitiiti. Ayyee Ani dhiira. keessa jiru. Yoo tanaa jenaan tan nagee tataa nin deema. Laa taayitaa jirjirtee aartee hin deemin. An kanarra sumaaf dhiibna. Maallaquma sana si Hayyee Nin deema kalaas. Ani hayideem si dhiiga. Ayyee kalaas nin deema. Deem gai. Kalaas tattaa. Oo taayitaa hime. Bakka isin keessu. Lakki. Laa duree ta'i. Nin deema Deem kalaas. duuba deemtu Ta'i. namni fedhee ni deema. La an taayitiin jedhu. Lakki Yaa akkasii. jireenya namaa biyya namaa Laa laa laa. Maal laa Lubbuu lubbuu ta'e sun namni Maal La doolaara kuma 500 siin dhiibna. Mee maal inni naa adda obboleessa Ni kiyya? dhiifnaami. Maal inni naa Ni dhiifnaami. Eega. Eessaa fuutarattanii bittaniira. Jechi Maal inni naa nuti bakka biraatii dabbarree osoo hin diddees haa ta'e. Kanaaf abbaa kee biraan jira. Maal abbaa kee biraan jira. Maal ani kee keessa jira. Lololiin hin raas. Abboon irraa as gogeeti maal akkana barataa miti. Aramani hin deema. Dhiisi beektanii dhaadhii hin jeeti. Kaamerummaa isaan ta'uu dhabu. Awa amma tattaa. Agallu manatti manatti agallu agallu. Hayyee gallumaan itu. Awa deem injiin kaatii isaa ta'e walitti sin araarsina. Yoo maallaqa san seelaa Awarra harbiin taate gaa'e. Oo tattaa mee koo oltii bitan. Maallaqni fuutee bittus hin jiru. Deem Kaan jalima. Kaan ni taa'e. Wani kaan ni taa'e. Lakki deemsaaf deemti namni waan akkana. Haa deessu taa'e taa'e. Kaameeraa laala kaameeraa laala. Kaameeraa laala. Biraanki biraanki. Killee toomsii milkaa'ee jira. Oo garaa ishiitti maashaallah tabaarakallah ilma dheeruuf deemti. Piraankii killee toom milkaa'ee jira. Namni Piraank, piraank. Piraanki piraanki piraanki. Dhiifama nu godha. Dhiifama gaafadhu gaa. Gattaa dhiifama Dhuguma gaafadhu. dhugumaanii namaatu waan dhugaa Ati ajaa'iba qabda. waan silaalu jiru hin gartee. Sila. Sila. Dhiifama gaafadhu dafi dafi dafi. Dhiifama gaafadha. Dhiifama gaafadha. Dhiifama godhaa. Ayyee dhiifama godha. Asumaanuu jaalatamtoota. Kabajamtoota jaalatamtoota killee toom piraankiin isaa akka ajaa'ibatti oowwee waan bira dhoofne. Amma isin piraank Milkaa'ee jira. waan yaadaa qabdan mokum dhugumatti. Ati hin gartuu kaameeraa? Dhuguma rabbitti. Waan yaadaa qabdan La waan piraank akkanaan dubbannu la. Yaadaa qabdani. Yaada akkamitti isii deessuu Osoo osoo sillee arrabseen tana boodanatti aartaan. Silaa ni af silaan bitadha inumaan fedha. Amma fa'a teelii manatti naarree? Bultii tanya kan seenii Silaa nama jira. nama silaa maallaqa san fuudhee bitadhe maal jettan bitee bitee. Tola maal anuu kalluufi maal fayyadu san. Silaa bitee bitee maal jettan. Yoo bittee bitte numa daayina gaa. Numa daayina. Eeyyoo. Waan bitee Maallaqa bitee xiqqaa kam salee daayina. xiqqaa loltanii. Waan daayina. Maallaqa xiqqaa. Doolaarri kuma dhibba shan maallaqa. Sanuu mana namaa massaalee finnee misa. Wayi sun qabdu Inni dalee sarakka nama iddoo kennati Waloo bulchira. hammaltanii fiddanii midaleettanii isinillee. Nuti illee dalee. Massaataniituma fiddan isinillee akkuma keenya waa massaataniimi. Maallaqa massaanee zabana meeqa walitti kuma takka takkaan kuma lama lama walitti qabne keessa yaman keessa jira. Qaamni ishii piraankii bitaa milkaa'e. Maallaqa kana sila waan isiin wartee teessee kana gaafa deessee baatii afur baatii shan teessee gaafa ilmoon jabaatteef dalagaa sunuu seenti. Kana sila irra isin bitama maarree Maal bitan. dalagaa sanii gooti. Fakkeenyaaf matalan namni jireenya yemanii mire jireenya yeman kana keessatti gaa harki tokko wayii xurii naman baasu beete. Sun beekamaadha. Kan cufti nuyi daagalaana jette Oromoon. Matalan hanga baatii shan hanga ilmoon jabaattu namni ni taa'a. Sanya isaan wali guurrattee isiinuu bira taa'u jirte hogguu san fuutanii kaameraa bittan. Hayyee maaliin deessisi fakkeenya. Maal hin deessi? Aywa. Dalagaatti jirraa dhiifne. Dalagaatti jiraatte illee dalagaa yaman abbaa fedhee beekaami waan isiin taate kiraa manaa biran kuttu. Amma piraankii milkaa'e. Amma garuu ati Hordoftoota keenya. piraankiin Dhiifama xiyya naa gaafadha. milkaa'e naa milkoon. Milkooytan hayyee. Ayyee dhiifama nu godha. Nurraa hafalladhaa. Isheen Onnee qabata. akkana garaa dhiibdee deessi inshallah rabbi jedhe. Isiin afaan tuulte anattu aaruun ooltu isiin hedduu. Rabbi nagaadhaa kujaadha. Asumaanuu Asumaan du'aayii godhaafiidha. Du'aayii godhaafi. Dhagaa gaaraa kee haa godhuuf jenna. Asumaanuu gaa waan nuti doktarii baay'ee takka galatoomaadha. Anillee Anilleen osoo osoon sammuu keessaa Dhiifama qabaadhee ta'e gootee jaane haa isin isin dhiifama gootee. dhiifama naa gootanii isin lamaan Anuma naa gootee anfaan taate. Khalaas piraankiin milkaa'ee jira. Killee tokko. No jaalatamtoota hordoftoota keenya kun olaa nama kanatti boombii irra dhoofne kanatti kun hojjechiisanii asumaanuu Garaan gubatee tattaa'u. Nama akkana godhanii deebi'anii Ara- kaamera bitannaa mirroodha. Nama akka qoomsanii biraan geessuun hin taatu booyi. Asumaanuu gaafanu. Eega. Asumaanuu gaafanu Milkaa'ee jira booyi. arafee tuubillee asumaan hojii jira asumaanuu feeruzaa daawwii fi Narra. hordoftoota keenya Nagaan nu bas tura. wallaahi waan kana sammuu keessaa qabaadhee osoo hin ta'in bas Deemi boon. yaaduma naa dhufeen piraankii dalagee hayyee Assalaamu salaamtaa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinin jennee hordoftoota killeetu laayikii tuqaadhaa sabaskiraayib godhaa fi isinin Nu jajjabeessaa isinin Keessattuu jenna. keessattuu laayikiin hedduu nama gargaarti laayikii tuqxan malee biroon kutinaadha. Viidiyoo kanallee hanga dhumaatitti akka laaltan dhiifamaa wajjin isin gaafanna. isin gaafa.